Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya, akkam nagaa jirtan isiniin jecha. Arraan tana kunoo Saadishaa Walalootii fi Munashiid Jamaal Yusuf biratti argamna. Aksigaa waan isaan isiniin jamme walumaan laalaa irraa dhaggeeffannaan isiniin jaa, gurra keessan gamana deebisan isiniin jaa. Egaa baga walgarree, baga gammannee. Wanni inni isiniin jedhu, YouTube isaa Abduu Miidiyaa ka jedhu dheeyxanii akkuma as jala gartan kanatti gad tuqattanii subscribe waan gootan san gaa isiniif beekaa. Dheeyxanii Abduu Miidiyaa jechuun nashiidaa babbareedduu, nashiidaa waa'ee islaamaatiin of keessa qabattu hundaa'uu achirra gallakkisee waan jiruuf YouTube isaa dheeyxanii subscribe akka gootaniif isiniin jaa. Asumaan Munashid Jemsi yookaan Jamaal Yusuf Official isatti isin dabarsaa. Egaa akkasumatti jaallan keenya, asumaanuu abbaa majlisa Samaratul Fu'aad Sheek Aadam YouTube jedhu jechuu liinkii isaadhaa as jalatti agartan kana, darsii riyaada barbaaddanis, tafsiira barbaaddanis, usula barbaaddanis, aqiidaa hundaa'uu irraa harkattanii YouTube kana subscribe, copy link, share gootanii addunyaa tanarra waliin geessanii akka abbaan majlisaa keenya kun nuu guddatee darsii tun bakkayyuu geessu akka nuuf gootan maqaa rabbiitiin isin gaafannaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.